Akkam jirtan? Nagaa jirtanii? Nagaan Gooftaa Yesuus Kiristoos isiniif haa baay'atu, obboleewwan keenya. Ammallee kutaa sadaffaa dhuga ba'umsa haadhateen aadde Dashaa qabannee isiniif dhiyaanna. Ittiin eebbifamaa. Gaafiillee yoo qabaattan, yaadallee yoo qabaattan, waa hundaanuu barreeffama bilbilaan ta'e, iimeeliin ta'e nu bilbiluu dandeettan, nu barreessuu dandeettanii. Ittiin eebbifamaa. Waaqayyo isin haa eebbisu. Galatooma. Dubbachuu dadhabe, cadhisuu dadhabe, hin laale. Ilamee akkanan na argitee beektaa? Haga na argite gaabii kiyya waan fakkaatu. Akkanan na argitee beektaa? Barana waan horii ka qote narraa cala jedhee. Dasha, akkanan na argitee beektaa? Haga naan dhufte jedha. Hin laale, hin aare, dubbachuun dadhabe. Ani jedheen amma akkana. Ilmattillee akkasiin dhandhe ija dhaquun hin qabu. Obboleessa kiyya hin hikkattillee akkasiin dhandhe ija dhaquun hin qabu. Ati qe'ee na ariitee an raasaa jira. Anaa sanittuu ati dhufte, kunoo sa'a kiyya kana argite, ari'ii gurguraadhu. Sa'a kiyya kana argite, ari'ii. Lamaan qabdan san. Sa'attii lamaan qabda. Kanuma qabda, ati waan biraan qabda. Homaan qabu. Isaantu lafa qaba. Isaantu lafa qaba. Sa'attii tiyya tana argite, ari'ii gurguraadhu. Uffata kee uffadhu. Midhaan keetii biifadhu. An waan biraa sii godhee hin gaafuu, gabbayee fira kiyya sii dhaqee hin danda'u. Fudhadhu, hofadhu, gurguraadhu. Ol ka'ee sa'attiin kasoo oofeeti gurguratee, midhaan biifatee, midhaan facaafatee, midhaan facaafate kana biifatee, amma koottuu galii naan jedhe. Amma deebi'ee gaaf kaan. Harka sadaffaa. Harka lammaffaa. Yoo gali nuun jedhan nu hin galla. Yoo ba'i nuun jedhan nu hin baana. Namaaf Kiristoosii addan baasin malee wanti biraa hin jiru. Hin galle, ammallee godaanne. Gommatti urgema jirti, maqaa guuree itti marfadheeti galeeti teenne. Ammallee hin facaafanne lafattii teenna. Hin qotanne qonna keenna. Amma sa'attii tokkottii gurguranii tokkotti naa hafee, tokkottii tana midhaan san geeffadheeti haameen, qamadii haameen beeku, garbuu haameen beeku, hidheen beeku. Haamee ciree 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 akka citaa lafa guuree, haadarra guuree, kunoo ooydiin kanuma, ooydii kanan lafa guuree, achi urgee gamaa sanii lafti qulqulluu lafa guuree, ijoollee kadhadhee dhayadhee, gabayaa fi'adhee, gurguradhee, saantimii as keessa kaa'adhee, waan ana horii kasoo naa kenni jedhee Waaqa kadhadhee, horii amma jedhu kana ka akka namaa kaaqe kana urgee sa'attii sanii bitadhe. Urgee sa'attii sanii bitadhe. Waan nyaannu hin dhabne, amma akka taanu hin dhabne, ka qotan kana wanti nu gayu hin jiru, achuma dhiifneeti. Ammallee godaanee shaggullee galee, shaggulleetti hin gallee, akkasuma uduu teennu, amma daa'imattii tana ka garaa duraa gannatiin da'e, garaa lamuu amma daa'imattii tana dahe. Daa'imattii tana da'ee uduu harkaa qabu, amma waggaa lammaffaati isaa kanallee bitadhe, isaani kunillee dhalee, goromsi kun naa dhalee, isiinillee dhalatte. Amma uduu isii harkaa qabu, womaa waan nyaannu, isii dhalattee ji'a 1 moo 2 geetteertu, waan nyaannu dhabne. Amma yoo qaaqaa'ullee waan dhumuu miti, waan nyaannu dhabneeti. Yabooti midhaan asaraata akka keessaa baasuun hin qabu. Asaraata keessaa baasuu fi keeshee guddaa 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 isaa qabna. Keeshee kana guurree sagal nyaannee kurnyaffaa asaraata baafna. Dhumtee dhumee midhaan isii da'ee anaa ji'a 1 moo 2 ta'e hin beeku fixeeru. Midhaan keeshee kana duwwaa ta'a. Keeshee asaraataa kana duwwaa ta'a. Dalata akkatti waliin amannee akkuma kiyya gama kanan rakkisan, boshii tana jira, ka ijoollee itti ergee waamee, midhaan kanallee nyaadhu, anaaf du'uma. Midhaan kanallee dhabu anaaf du'uma hagana ta'e midhaan dhayii baasi na biraatii asaraata baasi jedheen. Midhaan bututtuu hantuunni lafa harcaase ka beexxan san fuuneeti miinyeeti keessaa tumneeti miinyee aduu badhifnee daassifannee edana nyaanneeti. Bariisaa isii akkana qabadheeti. Asraataa sanii. Kasaraataa kenne. Asraataa gurguran boshii gurguran. Boshiin gurgurta. Ka amma an nyaadhaaru bututtuu lafa hafte harcaatuu qocee miicee adha daassifannee sanbataaf godhannee nyaanneeti. Tilukkuu fuutullee mana kana hin jirtu. Kutaa tokkottii tana qabaa, kutaa tana cinaa si uwwiseeti, cinaa ofii uffadheeti, kana maradhee wanti an uffadheeru akkana ciccite. Adha uduu taate waan dhaqu natti hin fakkaatu an akkasiin churchii. Bee akkana nafti kiyya mul'ata. Ufii dayee jira, nafti na bifa namaa qaba. Ufii waan uffadhu hin qabu, kutaa cinaa isi uwwise, hamsoolaa wayii isi uwwise qabadheeti churchii Adaabaa kana dhaqe bahee. Yoo an churchii Adaabaa dhaqu annootaa jaarraa. Annootaa jaarraan beekta. Jaarsa dheengadda isii uwwisu. Jaarsa dheengadda uwwisu sun. Inni Adaabaa bahee farda na himaa lafa san. Gaaraa baheeti farda yaabbatee churchii kana dhufa. Anillee asii bahee churchii kana dhufa. Yoo sagantaa sanbatti nutti fidhee nu gayyaanu jaarsa nafa yabootta jirtan, jaarsaan atta wali jirtan. Amma malaa wama uffattan dhabdanii akkanaan dhuftanii, an kanatti illee kana harkisa, kanatti illee kana harkisa, kanatti illee kana harkisa, kana ofii godha uffata. Yaa bo'o malaa wama uffattan dhabdaniitii namni jaalatee akkanatti hin bayu, atta jirtan jaarsaan. Jaarsaan qeema jirra malee akkanuma jedhee amma gabaabseetu. Waan nyaattan qabdu, wama takka illee hin qabu. Yaa bo'o dhugaa jedhaartanii homaan qabdanii, waan uffattanillee homaan qabdanii mala akkanumaan jaalattanii hin baane. Yaa bo'o mee gala'aati kama dhaddee nyaataartu tokko nyaattanii. Yaa bo'ootii biyya isin nyaadhe isin dhiisaa, jaarsummaan kun dhaqaa gaafadhaa. Halkan kana lixi jira jedhee. Mana isaatitti. Amma galaa jaarsa abbaa manaa kee gaafadhu. Kootu. Akkasitti akka ol godaantee na Mana bira isaatitti. Mana ufiiti gaara godaantee kadhaddeen fixaartu, lafatti warqii san duuggatattanii uffata bitattanii finna nyaachifattanii, mee yaboo jaarsi isin dhiisaa gaafadhaa naan jedha. Halkan kana lixi naan jedha jedheen. Yaboo mee ammaa gaafadha. Yooma isinit dhiisan ganamuma boruu bayaa koottaa naan jedha. Galeetti daa'imatti affise, galgala yoonni mana galee dhaqee midhaan attiin hin dhumte, yaboo akka godhu finna kana dhabee, yoo argadhe warqi ma'iillee ka duuggadhu gara shaggullee kana dhaquu daa'imman fudhadhe. Yaboo dashaan si waliinuu saalfadheera, biyya sii nyaadhe, halkanuma kana lixi finna kana guuradhu jedhe. Si'oon barbaadu. Akkanuma jedhe. Yaboo dashaan si waliinuu saalfadheera, halkanuma kana guuradhu, halkanuma kana lixi jedhe dukkanuma kanaan. Yoonni jedhe hangalee bariisatti balbala tiyya cufee sa'ulatti tiya oofadheet uureefi biyyee haa nyaadhu jedhee, jaarsi achi waa irra rafnu nuu bitee, algaa nuu erbee nuu bitee, mana goommee wayii naa kennee, ta qara ijoolleen keessa bultu goommee wayii naa kennee, achi gallee warqii kana duugaa na barsiisanii, qamisii naa bitee, kutaa naa bitee, annootaan dheengadda'anii Gaabii uffata. Gaabii uwwisaaru sun kutaa naa biteet, uffata naa biteet, amma achi turreet midhaan keenna ka asif facaafanne nuu gaheeti galle. Midhaan nuu gaheef galleet waggaa kanallee baaneet ammallee deebinee deebi'ee yuubaan daye. Yuubaan oduu hin deemne maal duratti daa'imattii isa uduu garaa qabu yuubaani maadhitti kan kee uduu garaa qabu. Lixaanarra eeguma ana wanti an akka aananii siraasaaruu fi waa ufirra na midhadhetta, ati ufirra na midhataa hin jirtu, amma qe'ee naa deemi jedhee. Xaarima kutaa deebi'e. Xaarima kutaa jedhe nu waaquma kadhanna waan dhanaati maal jedhaarta jennaa. Xaarima kutaa uduu deebu fayyineen amante. Gama kana sayyoo kanatti faranjoonni wayii dhufaniiti ji'a guutuu asitti dukkaananiiti sayyoo kanatti guyyaa akka dheengadda isin samachaa deemtan kana samachaa deemaati galgala sibkate achi. Anamma ifa bayeeraa hin dhaqaa uduma kan jedhu fayyinee ol kaatee amante. Ta guddoo. Ta guddoo fayyineentu amma mucattiit ta guddooti aantu. Fayyinee ol kaatee amante yoo isin ol kaatee amante galgala uduma isiin achi amanteef nulleen galle galgala itti hima akka isiin amante. Ta isiin amante galgala shimala fudhatee dhufee balbalatti. Yoo inni jedhee nuu dhumate laagaa kana yoo inni akkana cirate bakka nuu dhumate laagaa kanaan beenna. Loluuf ta'e. Chi fagomaa fagomaa yoo inni jedhe bakka nuu dhume. As kotta, as kotta, as kotta, as kotta, as kotta. Waaqa amanamaa aleenca afaan cufuu beektu. Ka ibidda keessa argamtu siddaa dawannee nu daadayi. Amiin. Akka cadootii haganaa godhannee deebinee teenna. Shima. Inni loluuf dhufaa. Inni loluuf dhufaara shimatatti balbala qaqgatee ola seena. Inni ola seene lafaa ol kaanee dhaaban. Kaanee barcumaan barcumaa maan naa kennita kottuu as taa'i afoo tiyya taa'i gulfaa qaba kan nama ajjeesuun afoo kiyya taa'i. Waa inni naan jedhu amma waa himee hiikee dhaqqabaare. Imimmaan. Yoo Golfaan akka abaarsaati. Imimmaan amma. Imimmaan golfaan akka abaarsaa akka jedhneeti. Nama yooma san nama bokossiti, yooma san nama albaafti, yooma san nama ajjeefti. Innaa namaan kennitu. Bokkokaniituma du'ani. Bokkokaniituma du'an. Inni golfaa kana qaba dura akkasi yooma san yoo inni ka'ee garbuu akaa'ee nama ulee namarraa fuudhe san malee yooma san nama ajjeefti. Nama biraa akkas godhan ajjeesu. Nama maraa nullee akkasuma godha innaa Yesuusitti naman. Amma Yesuus iddaa. Yaga Yesuusitti daadawanne raamudha karaa itti daadawanne. Fiiganii gadaa daatanii doonni. Namni balbalatti shimala lafa godhee osoo yoo an barcumaa qabadhe dhaaba ulfinna maaliif barcumaa irra na teessitti kottu taa'i afoo kiyya. Dhaqee afoo taa'u. Ciyoonni waan inni dubbatu maal himee dhaqqabaree kaan qaaqee kaan qaaqee kaan qaaqee achi boo'uu jalqaba. Yoo inni boo'uu jalqabe anillee hin boo'a. Nu lachuu boonnee xuruurranneeti ka'ee baya. Nu dhayu Abaaree fixatee jechuudha. Abaaree fixatee, arrabsee fixatee, booyee fixatee, aaree fixatee waan jedhu Bu'aaraa fi ba'am. na biraa baha. Ajjeesuu bu'ee fi ba'aara. Irraa fuudhee hin danda'u kaannem. Nu golfaa immoo cooqe womaa nu qabuu hin dandeenye. Eegi lama golfaa tan hadhallee deebii boru ooliif tan deebii torban deebii ammallee itti deebiin jirtu golfaa. Abeetu gooftaa. Deebiituma isi abaara ammallee. Beetuma nu abaara taa'ee nu abaara numa akkana jedhu nu du'uu dinne. Taan nu du'uu dinne akkasuma oduu teennu maarree amma akkasi oduu jirru amma lafa mul'uu fudhaadhe kan ishee koottaa weerara koottaa ana amma lubbuu tiyya dashaa ijibbaata godheeraafi wayuun anaaf Lafatee fudhataan. Ee lafa fudhaadhe. Amartiyya tana Lafa fudhaadhe. Isiin irraa kaasaa. Amma oduu akkana jennu daa'imattiin gabbaatee muka amma goge kanarra balleessite. Daamattiin ta'a. Daa'imattiin amma ta'a amma isaanii sun amma waan qaaquufillee ulfaatu isa jaalatti. Yoo isa argite asii barartee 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 kooluu godhattee garaa isaatitti maxxi jettee shamisii amma uffatan tana ol luqqiftee garaa isaa keessa dhungatte. Hin gammaddi sa'aatii isa dhungattee ofirra garagaltee gammachuu qabna nu samaayitti gammachuu qabna nu samaayitti gooftaa yoo laal ufaafotti ibidda samaayii qabsiisaa afoo isaatti deebite laalee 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 ceetee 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 ati afoo tiyyaa ceti. Intalo ijoollee mana lafaa dadhabdanii mana samii kadhattanii atummaan cite afootiyyaa cite. Isin hin faarsitu. Yoo isin gamana faarsitu gama sanii church dhaquuf yoo taane isin dhaqqabnu urgaa isii gubatte akka ibiddaa karaa kana baate namni karaa dhufe warri kiristaanaa ol fuudhee akkana gara qabatee Rabbi si haa guddisu. Isii tana gubata kana jiddu ol fuutamtee daa'imattii amma isii fakkaattu tana yuuba isii fakkaatti. Yuuba isii fakkaataa isii garaa qaba ol fuudhamtee ganama baatee homa duwwaa irraa balleessite. Isiin daa'ima. Wama sanuu ka beektu kan beekne namatti balleessite. Ha balleessite tanarra amma na qabuuf naasuu kanaan nan naanna'e, nan naanna'e, nan naanna'e, waan ana na qabe. Waan ana na qabe. Na gadi dhiisin. Na gadi dhiisin jedhee amma na gadi dhiisin. Na gadi dhiisin. Yoo nama bira dhokadhu hin booya. Yoo nama biraan bahe hin booya. Fayyaaleetti qulqullitti akka. Yoo nama dhokadhe waan ana argaan jiru atu du argitu daamattiin tuni akkana baddi. Ati ilaalaatuma jirti ammi. Oduu akkas ta'u ta'ee ta'ee ta'ee. Amma murteeffatee mana seenee dashanaan jedhe. Yee jedhe. Maarree ati na jalaa badde. Bikka ati na jalaa badde daa'imman tante Bashiinii fi Fayyineeni kifilii 8 baratan kuyyaran. Ati na jalaa badde. Eega ati na jalaa badde amma daa'imman tantee tokkotti ittiin fuudha. Jaalatta fedha keetii? Mucattii tee Fayyinee ittiin fuudha. Bashii ijoollee masaanuu teetitti ittiin fuudha. Haa isaan si horatanii. Kana kun kana feetaa fedha keetii ishi jettaa jedhe. Calliseeti. Tuma deebee na gaafate. Ima callise. Tuma deebee na gaafate. Dhageettuu jedheen. Woma si mormu anummaan woma si mormu an hin qabaa jedheen. Hin qabdu hin beeka jedhe. An kanallee si mormaa hin jiru jedhe. Garuu aniif manni kiyya Waaqa dhugaa waaqeffannaa. Soddaan kiyya sun Waaqa attamii waaqeffata ta'a ijoollee tiyyatitti gurgurtu. Adaa ati Waaqa dhugaa waaqeffattaa Waaqa dharaa waaqeffadhaa. Eegi ishi jedhee lafa ol ka'ee balbalattii bahe. Dheedaa cinaacha kanarra maadada laaqii laaqiin soddaa isaati. Funyamurri soddaa isaati. Maadanni masaanuu tiyya guddoo maadadarraa fuudha. Dudda naa hidhadhaa uduu jiru naa awwaalaa. Soddaa naa fidaa. Ka wargara ijoollee tanaaf intala naa fidaa. Ka itti gurguru naa fidaa. Dhaqee haa laallatu kun kuyyaratti lachuu 8 baratti. Dhaqanii haa laallatanii naa fidaa. Mucattii masaanuu tiyya diqqoo tana gurguraa. Achi naa fidaa jedhe. Isii cidha godhaa inni guyyaa kana tiyyaallee cidha godhuuf soddaa kana waamanii guyyaan sun ga'e soddaan kun ka mana kana fakkaata gurbaan abbaan illee dheera gurbaan illee daa'ii ka ol fuudhanii hin dandeenye kaane harree fe'anii haatii gabaabduu michuu isiiti dhadhaa shadhoggootee dhufte amma haati talatiyya ilma kana gurguruuf ta'an ani hin beeku. An qe'ee isaanii an saada, mana isaanii hin saada. Buddeen adaa gabayaa dhaqanii geeboo qobbitanii, shandhoo bitanii, gabayaa qopheessanii namni hundi akka nama ajjeefatee akka nan na laala. Namni tokkichi natti hin dubbatu. Takaliilii tana wargara gurguruuf ta'anii dhufe gurbaan illee galgala saafayaa gurbaan fuudhullee dhufe damma fe'anii mirgoo oofanii dhufe gurbaan illee boru hamoommonni dhufa. Ati cidha mucattii ta'a. An cidha mucattii taanii hojjataara. Tama nama saanuuti. Tama nama saanuuti yaati mardee amma mucattii baddisan. Hojjataara amma. An akkasi oolii qe'ee dhiqaa oola an sanbanni seennaan waan takkatti hin godhu. Haga sanbanni seenuuf ufillee isinii kukkuta. Daadhii waraabee buddeena goosisiisee isaan gabayaa dhaqanii. Hiqaa intala tiyyaan gurguran, hiqaa intala uffata waa mara qopheessanii, nama duuba galanaan qe'ee isaanii ka buddeenaa buusee, ka daadhii waraabsisee, ka woxii goobsisee, waan hunda ficcisiisee, qe'ee dhiqee yoo dhufu, taan hin beekne eessaa dhufteerti. Waan na himan dhabee namuu garaan ilaalee, warra godaana ati soddaadhaan godaanaan naan jedhan. Cal'isa. Amma sanbanni seenee galee manatti taa'e. Ijoollattii tiyya Dasha, ijoolleen tun dhufti, wal argiti, cidha walii dhufti, wal argitii naan jenna, atta dhufuu diddi jedheen, dhugama jedhaaraallee atta dhufuu diddiree jedheen. Ani qofa koottaa, ijoollee mucattii cidha godhaaranii waan barbaaddan silaa maal qabattanii koottaa jedhee Bashiillee waame, Fayyineellee waameera, lachuu saddeeta baratti guyyarratti waame. Ijoolleen waa mara goote, kan isheen cidhaaf fe'atee biraa bahe, annus nu sadeechisaara, uduu weerarri nu buchisiisee hoo, uduu baabbaan qabee nu gurguree hoo, nu sodaachisaara. Daabboo godhatanii, maal godhanii, qasqaassaa bitatanii, harka qabatanii wal gayanii, amma duuba abbaan nu buchisiisee, weerarri nu buchisiisee, maal jennee cidha kana dhaqan. Mari'ataa hin dhaqnu, nu sodaachisaa jedhanii hafan. Anillee haga galgalaa ijoollee arguuf ijji nararraate. Hin hafte. Gurguruuf ta'anii. Ta gurguruuf ta'an lachuu. Garuu hin beekan. Wamaa ani nuun beeku. Garuu biyyi hin beekaa, hin godhee na dhos. Eenyuree ka leenca afaan cufu hixim. Leenca afaan cufe, maqaan isaa ulfaata. Barii isaa boo'aa imimmaan jessaa horii irra kaayanii, kunootii hin dhabee, maal godharee jedheetti, maadadaa mucattii masaanuu tiyyaa diqqoo waggaa 10 ka taatu, 10n taatu, 8n taatu, kooraa kaayanii geegayootti kennanii gurbaa kana gurguran. Gurbaan isii qabatee lixee, isii hin qabanne, isii seerumaa fuudhaniituma lixan. Lixee bara kana godhan, akka ijoollee tiyya gurguruu fi humni waaqaa hambise dhagayaan achiin maadha. Bariisatti gabbayee maarree ufiillee akka ittiin hin fuune, finnattiin illee akka hin fuune, silaatuu saabatte finna kee atillee narraa ol ka'i. Amma dhumatte tiyyaaf tante narraa ol jedheen hin dhufte, biyyiin bayee kan ishee baase, kan ishee shaggullee dhaqe, kan ishee dhaqe weerara dhaqe, ardiin gallabatamte, namni asii iyyoli bayee sirraa kaafnaa dhiisi jedhaniin narraa lixanii, amma lafa dhiisi nuti sirraa kaasaa jedhaniiti. Lixe kan isheen illee weerarri illee gale. Hin eege, hin eege, hin eege, dhaqeeti intalti barana duuteerti, obboleettii tiyya gubbaa kana jirti. Ganama ba'ee itti dhaqeeti. Turu jedheen, intala maqaan ture, obboleettii tiyya isiin illee. Amma dhugaa rabbii uduu isin jirtan andashaa ajjeesee, isiin haga bultu hanqattee, anillee haga bulu hanqatta. Laguma kana gama narraa baasuu dadhabdani. Maasaa irraa fudhadhe, ona keessa teetti. Qe'ee irraa dhuggadhe, mana keessa teetti. Narraa baasuu dadhabdani dashaa. Achi booyee isitti imimmaa yoo inni fixate, isii achi harka hurgufaa. Ani taa'ee wixinee wayii mucattii cidha godhan tanaa hodhaa. Achi ee adaa guyyaa kanaan dura, guyyaa cidha godhan tanaan dura, amma jecha kana inni jennaan isii harganaan dhufte. Inni harganaan dhufte. Inni adaa uffata jijjiirate, qottoo dongoraa qabate mana diiguuf ta'a. Qottoo dongoraa qabate dayoo waan nu jennu dhagayuuf dayoo dhaabate, isiin erge. Tilixuu diddeedhe. Ee, lixuu didde, lafarraa fudhadhe, mana irraa fudhadhe, biinarraa kaasaa jedhe, lixuu didde. Mana isaa irra diiga. Amma mana irra diiguuf isiin awwaame. Daasha obbolaan bifa jijjiirate, ati qodaan hodhitu maali? Ani amma qodaan hodhaaru ta'e intala gurguranii ta'an. Safeetii hodhitu ka maali? Masoobii hodhitu ka maali? Obbolaan bifa jijjiirate. Akkana ta'ee jette dhaabatte. Dhaabadde akkana taa'ee akkana laale. Barcumaa wayiitti kenne, achitti kenne, gatteettee xuruurratte. Bootte obboleettiin akkana ta'ee bifa jijjiirate akkana jedhee, ani amma isiillee guyyaan geenne ajjeesa. Anillee duuyyaan hin geenne du'a. An nama gum'aa ta'ee biyya muka nama gum'aa godhaan talatan anarraa baasuu dadhabdanii jedha inni ati wixinee hodhitaa u'u. Laalee laalee laalee. Oddoo jedheen. Oddoo waliin jenna. Oddoo jedheen. Ati irraanfatte. Inni hin irraanfate. Amma inni dayoo jiraada. Ani hin beeku akka inni dayoo jiru. Qottoo dongoraa manaan diiguu qabatee waan nu qaanu jira. Hin irraanfatte. Jiraattu ijaan si laala. Duutu si awwaala. Duranaa siillee fixadheera. Finna keetiillee fixadheera. Gaafa inni naan jedhee meeqa Kiristoos amanee. Ati hin beektu, inni hin beeku. Kiristoos amanee akka fayye inni hin beeku. Kiristoos amanee akka an fayye, finni kiyya fayye ati hin beektu. Ka woggaan gahe siif gaya. Ka woggaan dhale siif dhala. An womaa si hambisuu hin dandeenye. Dura naa nagaya guyyaanni naan jedhee Kiristoos ka harka ofiitiin hiixatee na qabe. An jiraadhullee dura naa Yesuusi. An du'ullee dura naa Yesuusiif. Daa'immattii daa'e tana argitu ta harka qabadheeru kunoo sagalee dhalate. Waliin qilee kanan na haa gatani. An Kiristoos akka waa kana atillee beeki, innillee haa beeku. An fixadheera, du'ullee jiraadhullee Kiristoosiif yoo an jedhe bira dhaabattee bubbeen mana inni diigu bira dhaabataa jalqabe golfichi hujuu narraa mirga hin qabu, muka inni diigaaru diiguufi mana inni diiguuf bira dhaabataa bubbeen bira dhaabattee ol fuutee ginnoo akka jiruun citaa akka jiru reeffa isaa diida kana gabbadhifte. Golfaa isaa. Golfaa isaa mana diiguu dadhabe. Namni lafte nagaa maal akka amma teennee qaaqaa dhugan. Bubbeen qara hin jirre isa bira dhaabatee mana diige. Dongoraa lafaa fudhateeti balbala irratti. Intala jedhe. Waan kan kee bifa kam jira kasii kadhatan. Waaqa akka afaan kiyyaan qaaqu ati hin argitu. Oofo maallee bubbee ajajjanii. Amma tunna. Ture oddoon illee na bira. Oofo maallee bubbee ajajjanii. Yoo an tana tokkotti tana jedhe dongoraa lafaa fudhatee. Yoo inni jedhe jarri waan na dhayuuf ta'u seetee ol fuudhamtee odhakkaa kana mucattiin fi oddoon illee lafa dha'a. Iyyiti gubaataa walitti dirree walitti qabaabbatte. Inni mana diiguu. Gubbaa bubbeenuu diigee fi miree na tuquu hin danda'u, muka inni ijaare diige bubbeen. Silaa na tuquu mirga hin qabu, ka ibiddaa na marseera anuu hin beeku. Caafi makiyya guyyaa tokkocha akkana dha'uu hin dandeenye. Bubbee ol fuudhee mana achitti. Inni dongoraa fudhatee mana kaafe diiggaa. An taa'eeti hin gammadu, hin gammadu, an kun dhuga. Taash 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 gammachuun kun garaa kiyya mash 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 mash. Kolfi kun bee iyyiti iyya waraanaati, iyyiti diida kanatti namni jissee wal qabee isa ol fuudhanii manarraa deemanii inni mana diigaa ila battalti iyya waraanaati. An taa'ee wixinatti gammadu, waan gammaduuf hin beeku, waan na gammachiisaa hin beeku ani. Adaa namni yoo amantiif du'u achi keessa du'a, achi achi naa galu. Gammachuu achi naa. Gaachana.